yoo ati nyaattee qabaatte yoo ati shanqaxqax jette bar anama ofirratti hin beeka wallahi nyaatarratti ofirratti hin beeka laaraa fi albalaam nama biraati garuu noo maalatti limadu lakki hin barbaadu jechuu baradha as bira hin danda'u jechuu baradha waan kana yoo kan goone taate bara maraasimaan taaziyaa dhaabanna bara maraasimaan kadhanna nuti shilingii namaa kadhachuu hin ta'an akka kiyyatti si gorsa nama taatu itti fayyada nama ta'uu baatoo mataan dhaabadhu sihi ka gizee maraa bara maraa furrii xaragatu maaltu gayta Abdulqaadir mina gabbanyine Luluan si hatu heddi minamina siin jedhanii miti yoo sii ta'e gruppii keessan seenini as jala taa'e gorsa nuti asirraa dabarsinu dhaggeeffadhu guduunfadhu deemu dhiirsi namaatu haati nama dhalteeyyuu garaan haadhaatu burreedha obboleettiitii of jaaladhu fayyummaa kee namummaa kee eenyummaa kee gaafa biyya taate haadha ta'uuf fayyaa guutuu qabaachuu qabdu afonfola taate kaa waliin fitu booha kaa waliin humnaa ol maa bootta maa sibicha taadiyaan galte sibicha nuti warra Itoophiyaa keessa jiru jahannamii ma jira isin fakkatu homo mootummaan kun nu qaxaqaxaa oolee biyyarraa nu ajjeesaa oolee shuguxii nutti qabanii nu fixa ይሄ ሁሉ ውሸት ነው ኦቦሌየን ውሸት ነው ኪጂባ ኦፎንፎላ ረኪን እንጅራ በካ ረኪን እንጅሩ እንጅር ጋሩ ነምኒ ሽጉጢ መተስ ቀበ ገነማ አገልገለ ሲያሰ ጀደኒ ማሊ ጀደ ዮ አቲል ነፍነፍ ለፍ ጀቴ ዋንተክ ዋን አርጊተ ከሰንሴኒ ነምኒ ዋና መንጎዱ እንጅሩ ዮ ሲዱስተሞ ቀደር አርቢቲ ሲሂሚቲካ ሐላ አመኑቲ ከሰ ጅሩ ከሰኑ ካይ በቃ ወደድን ጠላንም ጅራችሁ ጅራ ረቢ ሶዳችሁ ቀበል ሚናማ ዳሉ ቀብዲ ጆለንቱ ዳሉ ቀብዲ ጅራችሁ ቀብዲ ሄሩሙ ቀብዲ ሄሩሙፍ ብየ ደቡ ቀብዲ ጭንቂ ፊ ማሊ ኢትና ቃሪና ሽንጉርቲን ጊዜ ተከብሪ ሶዶሚሽን አዳማ ከሰ ጊዜ ተከብሪ ዲባስ ሶዶሚሽን ኢስ ኖርማል ሱካር ጊዜ ተከብሪ ዲባስ ሰገልተም ጊዜ ተከብሪ ሰደተማ ገደቢ ኢት ኢስ ኖርማል በቃ ቃለይን ሲጅሬና ወኒ ኢጆለቢ አረባት ሐቃረሙፍ ሂንጅሩ rakkini jireenya wanni ijoollee biyya arabaatti haqaaramuuf hin jiru azmaraan teessan tabara maraan orruu hin biqilchitulle hin haamtulle hin galchitulle orruun teessan azmaraa bira kanaa gaafadhame ani isinii gaafadhanaa himanaa keessan azmaraan tole moo bade garuu azmaraan nun tolle baranallee waagiin fixee maaliin fixee akkas ta'ee ebeluun ittiin heerumsiisnee hoxxeessan ittiin ijaaradhee ati galii dhalii yoo haadha taate malee obboleettiitii ati galii dhali amma gahee kootu bi waggaa 4 geetteeti dubartiin bar yeroo qabdi dubartiin bar yeroo itti dhaluu hin dandeenye jira menopause jira bar namni waa'ee menopause isinitti himu jira natti mime menopause jira bar maal yeroo ati dhaluu hin dandeenye dubartiin takka waggaa 40 booda dhaluu hin dandeettu osoo barbaadde dhaluu hin dandeettu annaadurulaa hukmala rabbiin kennuu hin danda'a Hukmi kennan jiru garuu akka ambarnoota baradhe menstruationiin isii waggaa 40 booda ni dhaabbata dhaluu hin dandeettu. Sunu reeriidha waggaa 35 nama dhaluu dhaabu jira waggaa 32 nama dhaluu dhaabu jira. Dubartiin takka carraan isiin ilmee godhachuu waggaa 30 booda yoo kan heerumtu taate bataam ziqqatanyaa no. Kana study godhaa deemaati. Namni waggaa 30 ol akkas tare taanaan carraan ilmee argachuu isaa dhiphaadha carraa laal mutoo tamaa mutoo wani barbaada ilmeeyyuu gara qabachuun jechuudha waggaa 30 booda waggaa 35 booda amma leelaa nagar ውስጥ ነው waggaa 4 hafeef kanumaa namni ittiin himu intala ofii gara ofiitti dhale abbaan intala waggaa 30 sila akka godhee gara naannessee waan itti hidhee biyya galchuu qaba ihe nagar aywarra soo dubartoota ol deebitanii yaada kennachuu baatanii isin ijaaruu baatanii mataa keessaniif dhaggeeffadhaa Sooqidda anaa jettu dhagaa ta'e ufii jettu immoo sooqidda anaa jettu dhagaa ta'e dhagaa jedhee si darba ufii jettu mi'aahi itti si fayyadama jedha dubartoota ta Abdulqaadir ifoo jettan intaloon maal asirraa godhattii naan jedha rakkoon qaban intalummaa kiyya ta'e maalii ta'e abbaa manaa kiyya na danda'a that's none of my business yookaan maatii kiyya na danda'a wanni asitti himu garuu gorsa anasii gorsu maalii kan osoo hin ta'in dhaabadhuuti lu'lu'a yee waggaa meeqa biyya arabaa jira waggaa hagan morma kiyyarra maaltu jira homaa loollottu ol qajeelee jira gurra kiyyarra maaltu jira wiixatu gurra kiyya keessa jira qaama kiyyarra maaltu jira salbaa jasheenitu irra jira ani maaliif biyya kana taa'u jira eenyuun qallabu jira kaan qallabe sun hoo maal naan jedhee beeka maal naa dhaabee beeka orruun qabriin hin guutamne tuni ta'a akkamiisiin rakkin himmata Itoophiyaa kan hin furamne kun ka akkami
ooruun biqiltee haamamteetiniin eega haamame kuntaala hagana siif gurgurree jedhanii namni bara sheerii namaa bitee sarpiraayiz nama godhaa bara waa wahii namaa godhee sarpiraayiz nama godhaa hin jirre kun maalidha an hoo eessa deema booda gaafa an dulloome hoo har'a gaafa ati humna qabdu ima dalagi namni siin jedhu kun gaafa ati dulloomte siis yastagasha mana isaatti waan ufiitti rakkattu mormarraa gadi kutatteetiniin gurguratta malee akkaawuntii obboleessa keetirra maallaqa jirtu maallaqa keetii miti. You have no the right. Ignore si godhuu danda'a. Meeqa kamtu akkaawuntii obboleessarra 100,200 miliyoona galchee wanni muka walitti cabseetiniin amma kun barandaarra oloofutu jira. Ittiin heerume, ittiin fuudhe, ittiin maali godhe, baajaajii bitadhe, baajaajiin gubatte maali maallaa godhaan. Fakkeenya birrii 500 obboleessa kiyya erga dhinaa kaahii jedheen baajaajii inni bitee mootora bitatee mootoraan lafa dhahee inni qurxamuun ana inni mana gabbaany. Maaltu nagayaan waliin dhalannee mi innuu ka'ani biyya Arabatti hanga duudi kiyya na citutti dalagadhee birrii sanitti kennadhe ittiin bitee osoo hin jedhin mootoraan mucaan kenna akkas ta'ee maalii ta'e an hoo birrii tiyya mootoraan inni qurxamuun anaa birrii tiyya naa deebisa. Isaan midhaaniin bitanii midhaan kasaaruun birrii tiyya naa deebisa naan deebisu. So tare kan amma booda ammoo ofii keessanitti. Invest on your life, on yourself. Ofirratti invest godhe. Shilingii qabaatte, sumuna qabaatte invest ofirratti godhe. Sadaqaan guddoon sadaqaa namni lubbuu isaatii fi maatii isaatti godheedha sadaqaan guddaan. Ati ofii keetti ganama imimmaan, galgala imimmaan, ganamaan bootta, alaykum anfusakum onni isaa 24 si boochisu maalidha? Taaziyammaan ta'e addaan hin cinne maalidha? Dhiirsi si boochisa, dhiirri si boochisa, jaalalleen si boochisa, obboleessi si boochisa, firri si boochisa. Guyyaa tokko haadhaa wallolti, haadhatu waa itti hima saniif bootti, guyyaa lammataa abbatu itti bilbila saniif bootti, eegasii jaalallee boochisa, eegasii immoo hiriyya boochisa, eegasii waa wahitu boochisa. Kabooyu kun garuu nama tokko. Kabooyu kun nama tokko. Kaleessallee anabbooye, har'allee anabbooye, sababoonni ambooyuuf garagara sammuun booyaa jirtu tun garuu tokko. Zayitiin sammuun dhumata, coraan fuulaan dhumata, qodaan kiyyan dhumata, hintala waggaa 25 ofii 30 fakkaatti, 32 fakkaatti. Ati nama tokko nama 10 ta'uu hin dandeettu. Ebelu ajjeesaa jiran, ebelu akkas ta'aa jira, ebelu qorxama. Anchi and saunesh bakka nama tokko. Nama hundaaf ta'uu hin dandeettu. Hundaaf yoo booyan ta'u fi dhaban, sammuu fi dhaban. Dhaabadhuuf laali. Yeroo ammaa kana yeroo ati ufii keeti maal qaba, maal dhabe, maal gochuu qaba. Rahimummaa akkamissifachu. Diina maallaqa keessan malee maaltu isin biteesi? Namni bilookii isin godhe irra caalaan nama birrii isin itti kennitaniimi. Na himime diina innoo isin bite ijoollee biyya Arabaa maallaqa keessan. Liqeessitanii bara namummaan hin arganne maallaqa keessan hin arganne galatoomii hin arganne hiriyyummaayyuu hin arganne. Hiriyyaan gaafni inni bilookii si godhu bar gaafati riyaala 2,000 isaa liqeessite. Maatiin gaafni inni ignoor si godhu gaafa maallaqa wayiitti kennite achi booda maallaqa kee argachuuf harka keetiin fuutee galchitee fi maallaqa kee bara maraa kadhatta. Baranillee maallaqa kee kadhatta, bara itti dhufullee maallaqa kee kadhatta, maallaqa keetiin arrabsamta, maallaqa keetiin viidiyoon kee waraabama, maallaqa keetiin viidiyoon kee gadhiifama. Inuma birrii teetiin diina bitatta jechuudha mataa keetitti እንደዚህ ማሰብ አለባችሁ. irra caalaa warri nyaatamin gaafadhaa ijoollee warri diina ta'e yoo biyyatti dhufte akkana si godha jedhee akkanatti ol dhaabateetiin hin eegu yoo isiin bultii qabaatti jaarsa keetitti footoo kana maalii kana erga jedhuun warra isiin maallaqa liqeessite dhalaa dhiiratti. Diinni ijoollee biyya Arabaan wanni isiiti mindaa isiiti. ይሄንን ለምንድን ነው የማትናገሩት? ሀየ ዲኒ ከሰን ብሪ ከሰን ገታይ ማለት ብሪ ተሰን እንዴ ነው ሉላ ይከመና ጎዲሜ አሱመረትሞ ሀራስ ከርመ ሰነኛታማኒ ቦሪስ ሞዴማኒ ከርመ ሰነኛታም አቅጣጫ መንገዳ ቀየሩ መለ መንገዳ መሰነረት ያታም አመስ ዮካን አሲኛታማኒ ቦሪሞ አሲኛታ አበለ ቦሪም ሰራን ፍሮተን የሮ አማ ከነጀቹ ወላ ሼካ ወላ ቤካ ወላ ቸርቺ ወላ ማሊ أني وأنا نداتامنوت أنا الرجال كبير متكلم منينا منا بليون السدي أجبر برينا متشان كرر راغور يشوا والله بالله بليون السدي ويا مرة قرشي مليون لما أول صدقات مسكيد صفات وكفر رئيسان دبن إني ويتنا متشساني نانجدن بوري درجة قوالله بيكين نبيتا بوري درجة قوالله
wallahi wabillahi lu'lu'aan hin hattiyoonaan jedhan irranatti laafa nama santu birrii acabarabbarinaan jechuudha. Iyan nama 500 iskaaming way tana isinitti himee waan biraa irraa ba'a online irratti waan dalagamaa jiru namni martuu eebeluu seeni maalii seeni waan waliin jettan jechuudha. Mula qarshii biiliyeena 3 fudhatee mana miiliyeena 30 Shaashamannee keessa bitatee qarshii miiliyeena 30 miiliyeena 40 mana sanii liqeeffatee mana sanii birrii miiliyeena 40 liqeeffatee birrii isaa hundaa doolaara jijjiiratee tana buuteen namni takka qaccee isaan qaban. በጣም በቅርብ የማውቀው ሰው 20 ሚሊዮን ተበልቷል። ቤተሰብን ቀቡ ኢልሞን ቀቡ ኒቲን ቀቡ ኢልማ ቀባ ኒቲ ቀባ ፍረ ቀቡ ማልጎል ኒቲ ኢንቀልታ ኒቲ ቀልታ ኢልሜ ቀልታ ማልጎት አካውንቲ ኢሳራ ብሪን ጅሩ ዶላር ታኑ ብሪ ድቅሹ ብሪ ኩማ ዲበት ለካህምኔ በዚህን ደረጃ እስካማ ደረገ ማለት ነው። ነምቻውን ኩን አካሜን ጎዳ ኢሲኒ ፈካቴ ኢሲ ኢራ በረተን ነመ ብራቲ ፍሌ በርኖተታ yoo barbaachisaa ta'e footoo waliin ragaa waliin isinii hima Shaashamanneedha bakki inni itti jiraatu jechuu jiraataa magaalaa Shaashamanneeti setil bakka inni godhu garuu inni nama achiitii miti. Yuunivarsiitota wanni dhiyeessaa jedha nyaata dhiyeessaa nyaata please wanni boo'icha emoji boo'ichaa dhiisaa nama miiliyeena 20 nyaatamee jira nama miiliyeena 6 nyaatame እንደውም እሱ በጣም ቅርብ ሰው ነው nama akka nama fira kiyyaati namni miiliyeena 6 nyaatame sun miiliyeena 6 nyaatame keessa miiliyeena 3 namarraa liqeeffateeti namni sun akkam godha beektaa dhaabbata wahii qabaa jedhe warroota waan akkanaa haasahan asiin dura harargeen akka jirtutti akkasiin nyaatamte wannidha G poweriin intaloo chaayinaatu nyaate jechuudha kun immoo oromoomatu akkasiin nyaate akkam godha beektaa mallaqa atiin birii meeqanatti kennite beektaa 1 miiliyoon tasacinyaan ati jechuudha birii miiliyoona naa kennite kana keessatti bulii 15 keessatti 400 siif kenna akkamitti sammuu namaarratti akka namni geema taphatu jechuudha akkam godha beektaa miiliyoona na kennite muna birri makeessan waan guddaa dalagaa jira kuni tirfii guddaadha so torbaan takka keessa 400 siifiin galchaatiin jedha birri maati miiliyoona na kennite san 400 keessaa sii kenna. Kazaan maali yaaddaati yoo miiliyoona 2 itti kenne 800 argadhaa jetta. Fuutee miiliyoona 400 sanillee isuma deebistee namarraallee liqeeffattee miiliyoona itti dabalta. Ji'a lammataa keessatti illee 800 masii galcha. Kazaan maali yaadda osoo miiliyoona 10 itti kenne namicha kana miiliyoona 4 ji'a takka keessatti argadhaa jetta. Figalee. Kazaan mana gurguratta dhayxee miiliyoona 10 irra galchita. Miiliyoona 4 illee masii galcha. Dhaggeeffadhu maaliif hankaan ati trust isa gootee waan harkaa qabdu hunda mucuq itti gootuuf jechuudha. Kazaan ati maal laagoota ani maal siin jedha nama naa fidii siin jedhaan yoo holder account holderii ta'e wanni kun scamming wayidha. Nama naa fidoote siin jedhu yogguu ati nama tokko naa fiddee jette yoo namni ati naa fidde suni birrii miiliyoona takkaan akkaawuntii kii wanni sheerii san ka bitatee ana waliin ka dalagu taate an 250 sii kafala. Gabbashaadhaan sheerii birrii miiliyoona takkaan biraa qabda miiliyoona takkaarraa 400 sii kennaara hiriyaa kee fiddee miiliyoona takkaan akka inni bitatu goota 250 siif yaadaa jira jechuudha. Maal yaaddeetiniin yaadda duuba hiriyoota kee maratti himtaati. Maaliif miiliyoona takkaarraa 250 argachuuf jechuudha. Kazaan maal godhaa pyramid scamming way hunda namaa keessa akkasitti bal'ifatteetiniin deemte jechuudha. Deemtee hanga isaan namni kuni nama amanamu jedhanii sirratti uf dagatan takka goota. Akka waa wahiinsi qabatanii birrii miiliyoona keessa 400 siif kennan san laleela nagar maxxaqamatti ciim. Maaliif tirfii san qofa akka ati sammuun kee yaaddu si godhan. Ammalleen leenjii sii kennan waan kanarra. Dhaabbanni kun as magaalaa Finfinnee keessa dhaabbanni akkasiin jira. Adaamaa keessa Finfinnee keessa jira an invite ta'ee hanga biirootti dhaqee leenjii kana fudhadhee jira hanga biirootti wallahi የሚገርምሽ ነገር ማለት ነው akkam akka gootee akka waa wayiinsi qabatanii waan akkaawuntii keetirra jiru itti dabarsituun beektu jechuudha kaza buhala akkam godhan deemanii hundumtuu amaname yoo jedhan
birrii istadii gochuu jalqaban. Ji'a tokko keessatti maaksimaamii birrii galuu jechuudha namni galchuu. Wagguu birriin galee birrii guddaa ta'ee waan barbaade san argadhe jedhanii yaadanitti walaa akkaawuntii, walaa adiraashaa, walaa maali hillim jedhaniitiin hin badan. Himattu seeraan argachuu hin dandeettu. Qaamaan isan beeytu. Yoo isa beeytillee homaa gochuu hin dandeettu. Inni qaata paaspoortii verifaayid ta'e qaba. Seerawwan hundaa fixateera. Eerpoortii na qabadhu, boolee na qabadhu. Gaafa isaa deemee ji'a lamaa ganaa birrii ta'e gaafattaati. Yogguun ati birriin tiyya nyaatamte ati beeytu isaa deemee ji'a 6, isaa deemee ji'a 10, isaa deemee waggaa 1. Maaliif mallaqni sun akkasumatti gala haga namichi sun faana fageeffatee faana isaa dhoofatu jechuudha. Kazaan ciccime mootummaan homaa gochuu hin danda'u. Maaliif hin beeku qabeenya dhaabbataa siin qabu. Qabeenya dhaabbataa qabu mara baankii wal qabsiiseetiin baankii irraa maallaqa ittiin liqeeffatee jira. Eessa abbaa keetiitii sii fuudha. Haadha qaba, abbaa qaba, ilma qaba, fira qaba. Hin beekama naannaa kenna irratti nama hedduu beekamaadha. Qarshii miliyoona 5 sadaqateera asiin dura namni kun. Qarshii miliyoona 6 masgiidaaf sadaqateera. Masgiida irraa takka hin bahu saffaa awwalaatti salaata gitee mara areenni isaa as ga'a adada waggaatiin hajjii dhaabata. So nama kan akkamiin shakkita? Badii darajaa iskaamii እየተደረገ ነው የሰው ልጅ baddiin darajaa. Inni namummaa islaamummaa jala dhokateetiniin iskaam godhe. Qarshii biliyoona 3 fuudhe kararraa gore tana buuteen isaan jiru maatiin isaa achi jira firoottan isaa achi jira garuu firoottan isaa waliin hin hanne. Akkaawuntii isaatii waliin dhufeenna hin qaban. Ati ittiin wayita isaan walii galannaaf kenni jettee walii galtee keessan jiru. Baddiin darajaa sa'u iskaam yaadaraa ነው. Warri dhaabbata akkana jira onlaayinaan dalagatanii piroodaaktii isinii bitanii eegasi piroodaaktii san gurgurtee akkana jedhan. Asirratti yoo maqaa kaase parsanaalii eneen attaaksi lammii adargayno dhaabadhaaf laala. Ijoolleen biyya Arabaa dhaabadhaaf laala. An mataan kiyya birrii ittiin seenan irraa kafalanii piraamidii keessa nagalchanii guruppii isaanii keessa illee galee jira. Hindi de garuu istadii godhee wanni akkamitti akka isaan iskaam nama godhan fudhadheetiniin keessaa bahe. Ijoollee biyya Arabaa namni isaan ittiin bilbileen jiru. So araasachuun xabbiqu. Haasoyni baay'ateef harreetti hin fe'anii